namoota tokko tokkotu jira dirqi faranji kan eega biyya faranji dhufe dirqiidhaan faranji tattahuufadhu warra biyya faranji dhufe qofaa miti akkasumatti warra biyya keessa jiru kan faranji faranji fakkaachuu fadhuutu jira jechi faranji ja'amu kun nama keenya biratti ummata adii hundaan faranji ja'an tanaafin faranji je'ee yaamaa jira faranji jechuun ammoo ummata biyya faransaay qofaani faranji ja'an duba daawwattootaa fi hordoftoota dirqi faranji hogganju warroottan tokko tokko kan eega biyyaa bahee biyya faranjiidhaa dhufe dirqiidhaan gartee faranji faranji jaalala jaalala baqqaa hariifa hariifa if goggodhuu fadhuutu jira maaliin waan hedduudhaan akka hedduudhaan sanneen keessaa tokkoffaan warra gartee valantaayinis deyi je'ee guyyaa kana kabajuutu jira valantaayinis deyi jechuun maal jechuudha dura dursu hiikni jecha kanaatoo eessaa dhufe xintiin yookaan hundeen jecha kanaa eessarraa dhalatte laata dhiiroo valantaayinis deyi hoggaa ja'an kana valantaayinis deyi numa ja'an malee ati guyyaa kam eegalee akkamitti dhufee waan ji'u hoo laata irraa quba qabdaa daawwataa kiyya jaalatamaa fi kabajamaa yaa dirqi faranjii kiyya hoggaan akkana jiru si tuquuf fadheetii miti. Yoona atillee gartee guyyaa jaalalaa hoggaa ja'an guyyuma gartee baqqaa jaalalummaa amma namni wal jaalatu jaalala bareedduu tana tanuma si fakkaattee godhuu malta walakin ammoo dubbiin akkasii miti dubbiin hedduu saniin adda dubbiin akka atitti yaaddee miti yookaan akka atitti gama gaariitti hiiteef sanii miti valantaayinis deyi fi halluu diimtuu maaltu walitti fidi yookaan kalara diimaa akka isin beektanitti maaltu walitti fidi kalara diimaa fi jaalala maaltu walitti fidi. Jaalalaa fi kalarri diimaan dhiiroo wal simata kalarri diimaan yeroo takka takka lola ibsa yeroo takka takka dhiiga ibsa laata dhiiroo akkamitti jaalalaa tan hoo ibsuu dandeenye waan ja'us inshaallahu ta'ala qacellottiin siif kannuudhaaf jiraadha daawwataa kiyya jaalatamaa fi kabajamaa akkasumatti daawwattootiyya jaalatamtuu fi kabajamtuu inshaallahu ta'ala guyyaa hunda seenaa babbareedduu seenaa mi'ooytuu seenaa gartee isin waa irraa baratan wantoowwan gaggariiba. Qabadheetiin dhufa ni beektan walakin ammoo YouTube keenya aktiiv irraa waan deemee jiruuf jecha gama aktiiv inshaallahu ta'aalaa ni deebifna viidiyoolee adda addaa barnoota adda addaa waan gartee namni irraa fayyadamuuta adda addaa hojjechuudhaan gama aktiivitti ni deebisa jedheetii yaada inshaallah isin ammoo warri gartee viidiyootii jaalattan feesbuuka keessan iddoo adda addaa irratti. Sheer gootanii uummata biraan gahuu hin dagatina. Ciidawwan adda addaa namootan adda addaa akka adda addaatti yeroo adda addaa haala adda addaatiin osoo hin beekne namootan adda addaa irraa dhaaluudhaan akkasitti walirraa fuudhaa walirraa walir daddabarsaa dhufanii jechuudha. Dubbata hawwattootaa fi hordoftoota inshaallahu ta'aalaa irraan tana wanni irraa haasa'uu deemnu waa'ee valantaayinis deyi. Kallattumaan intiroo gabaabduu tana booda walitti dachaana na waliin turtii gaarii. Assalamu alaikum valantaayinis deyi yookaan guyyaa jaalalaa yookaan iida jaalalaa guyyaa je'u kana dhageessee ni beeyta je'eetiin amana guyyaa kana namootan hin dhagahin ni xiqqaatan guyyaa jaalalaa iida jaalalaa namootan je'ee huccuu diimtuu fi loovii diimtuu fi makiinaa diimtuu fi jinnii diimtuu fi dachii diimtuu fi waan adda addaa diimtuu hunda walii fidu agarte je'eetiin yaada yookaan namootan waan san godhe keessaa hoo takka tahuu malta inshaallah. Arrabooda immoo ni hubatta waan guyyaan jaalalaa ta'e valantaayinis deyi jechuun ammoo maal akka taate kallattumaaniin qacellotti siif kanna seenaa isaa burqaa iddoo inni irraa dhufe jechuudha daawwataa kiyya daawwattootiyya inshaallahu ta'aalaa osoon eegallee dura hundi keessanuu salawaata ergama rabbi irratti buusaa. Allahumma salli ala muhammadi wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibraahim wa ala ali ibraahim innaka hamiidun majiid yoo feete sallallahu alayhi wa sallam qofa jechuu dandeessa. Duba daawwattoota kiyya inshaallahu ta'aalaa amata dhibba jaha dhaloota isaa dura achi deebi'uun nu barbaachisa seenaa tana hubachuudhaaf hayi seenaan tun lakkaa akkanatti achi fagoodha jechuun kee hin oolu seenaan achi fagoodha amata dhibba jaha dhaloota nabii isaa dura achi deebi'uun nu barbaachisa sallallahu alayhi wa sallam mootummaa Room yookaan mootummaa Roomaa jaaramuu dura achi deebi'uudha nu barbaachisa. Mootummaan Roomaa jaaramuu dura mooticha ajaa'ibaa kan osoo mootummaan Roomaa hin jaaramin osoo nabiyyi Allaa Iisaan hin dhalatin jiruutu jiraachuu ture. Amuuliyoos mooticha ja'aniin mootii hedduu jabbaar
nama hedduu gartee gara jabeessaa fi hedduu gartee uummata isaanii keessatti waan hamtuu babal'isuuf fedhu irraa tokko ture. Mootichi ammoo Leoos jedhaniin kun. Mootichi kun osuma mootummaa isaa bulchaa jiru akka ajaa'ibatti uummata gabroonfachaa, uummata ajjeesaa, kafedhe jiraachisaa, kafedhe qalaa, kafedhe dhiisaa osoo godhaa jiru guyyaa tokko intalli takka isatti bareeddi. Intala isatti bareeddi tana fuudhee dalayduu godhate. Intalti tun osuma dalayduu osoo dalagaa jirtu aadaa dhalaarraa osoo dalaganii qaamni isii mul'achuun numa jira. Qaamni isii guyya tokko itti mul'ate. Yookaan sheeppiin qaama isii itti mul'ate mooticha kanatti. Mootichi kun sheeppii isii arguudhaan intala tana qabee akka namni godhu san godhee wajji dhabe. Hoggaa wajji rafuu intalti akka carraa taatee mooticha kanarraa ilmoo lama yookaan lakkuu lama garatti ba'atte. Lakkuu lamaan eega garatti ba'atte intalti calliftee turtee inninis yeroo san humaa ittiin dhageyamne eega gartee ilmaan dhalatan booda ilmaan babbareedaa xiqqaa lama burruggootee dhalte intalti gabrittiin yookaan tan inni zinaan irraa dhalatun osoo halaaleen godhatin. Ajaa'iba dubbiin. Eeyyoo yoom achi qofatti dhaabbatte mootichi immoo taa'ee yaaduu eegale namoota adda addaatiin mari'ate. Mootummaa tana eegaa nan irraa bu'ee booda eddaa namaatu dhaala jechuun sammuu isaa keessa dhufuu eegalte. Namni dhaalu kun ammoo yeroo isaanii san keessatti aadaa isaanii san keessatti mootummaa tana namni dhaaluun nama gartee halaaliin dhalate yookaan waan zinaan hin dhalatini. Ilmaan zinaadhaan dhalatan yookaan ilmaan diqaalaa mootummaa tiyya tana hin dhaalan jechuudhaan. Wataddaroota isaa walitti qabee yaamee ilmaan lamaan kana fuudhaa ajjeesaa jedheen. Ajjaa gurbaan garuma jabaata. Waan ajaa'ibaati. Warra gartee isa cinaa jiru keessaa tokko yaamee ijoollee lamaan tana fuudhee morma isaanii irraa kutii darbi jedheen itti kanne. Gurbaanis ijoollee lamaan fuudhee eeguma achi kuteen booda ijoolleen lamaan babbareeddii ija keessa laalee garaan dhaa isa jedhe ajjeesuu dadhabe lakkuun lamaan. Lakkuu lamaan hoggaa fuudhee akka godhu dhabe hoggaa gamana deemee lakkuu lamaan tanaan dhiisa jedhee du'atu isa eeggata. Yoo as deebi'ee mootichatti osoo hin ajjeesin dhufe takkaa isaa du'a takkaa innummaan kunuun hidhameetiti zalaalam umrii isaa hidhasan keessatti ajji tumamaa maal tahaa waan ajaja mootichaa hin fudhatiniif jecha akkasitti miidhaan guddoon irra geessi jechuudha. Maaltu isa dura jira yoo gamana deebi'ee du'a yoo ilmaan ajjeesu baate immoo. Hidhaa fi du'a maal godhe osuma deemaa jiru zambiila wahii arge eeboo dubbiin dubbii nabi Musaatiin wal fakkaatti laata dhiiroo ajab dubbiin dubbii ajaa'ibaati itti nuu oofi laaki godhuun dagatiin gaammoo jidduudhaan viidiyoo malaalaa sheer godhus haya zambiila fuudhee ijoollee lamaan tana keessa kaayee maagata wahii hayyaa'uutu jira maagata kana gubbaa kaayee itti dhiise ajjeese jedhee deebi'e ijoollee lamaan tun waan ajaa'iba isinitti taha. Maaganni kun deemeenii beekii ijoollee lamaan tanarraa mootummaa Roomaa jedhamtu gad dhaabbachuudhaaf teessee waan ajaa'iba isinitti. Osuma deemu galaanni kun geessee bakka gartee paalaantaayin hiil jedhamutti isaan dhaabe yookaan paalaantiiniyoo bakka jedhamtutti isaan geessee galaanni. Muka tokkootu jira muka guddaa tokko jalatti galaanni kun qab godhee zambiila kana qabe. Ijoolleen tun guyyaa tokko guutuu achirraa iyyaa baate muka san jalatti quba isaanii luugaa. Akkuma carraa osoo ijoolleen tun iyyaa jirtu jeedalloo yookaan yayyiin takka ijoollee tana agarte waan addaatti rabbiin dalaguu deema. Yayyiin tun ijoollee lamaan achirraa iyyitu tana agartee gubbaa dhaabbattee garaa laaftee fi gubbaa dhaabbattee hoosisuu jalqabde yookaan loosisuu jalqabde ijoollee tana. Bineensa yeroo takka takka rabbiin waan fedhe dalaga bineensa kaasee fi ijoollee tana yayyiin tun achitti hin dhiifne achi booda zambiila kana fannoo isaa qabdee ooftee gama gartee gaara san achi geessite goda san keessatti ilmaan isiitii wajjin ijoollee tana guddisuu jalqabdi yayyiin tun waan ajaa'ibaa
goddisa maqaan isaa la prekal godaja amu la prekal godaja amu khaysatti ilman kana he guddisu egalte ilman isiti walin yayintu yokanu jedalontum lab jechun jedallo la prekal jechun ammo jedallo dala jechuda afan isanitti hoggagam afan kenyati debifne duba jedallontun guyan ittinannawe oso ilman kana guddisa jirtu ilman kana jajjabate gurban hori e gu hawahi tokko bakkasanitti dufe ilman kana arke ilman kana hogga arku ilman kana lale yon fudadde guddi fadde hojechun qalbi isa khay sadufte gurban re e gu hu yo khanu holayi e gu hun ilman kana fude guddi fade ilman kun hogga bakkagihan gurban kun he ittihime seena isani akkata tigarte gara san seena nifi wahiddu isantan bar isini khana yayi tane yo khanu je dallo tanatu isin fudate gara khana ti isin guddi se mal jennan jolle laman obbole yel laman lakuda khun he loop yo khanu je dallo sanif hori qalu qabna jaani khani acci dakan hori qalani hola to ko fidani qalani je dallo tanaf aja ibadubbin arra garte kanmatti khaba juudaf kalal lakka edada guyyan achisik ademun wahumatana hu garte aada yo khanu wan gabbaran godachuudaf te manjechu wan ajaibati osuma isana kasitti jirani motumman garte he yaro deera boda jollentun cimte motumma romada gaddaabti arra guyyan khasani gehe dubbin nannoite motumman ilman laman darbe mesan harkatti debite dubbin dubbi ajaibati ed boyo machitte dabatte jollentun edaduma guyyan achi deema demun guyya garte february guyya khuda saditi fi khuda shan jiddu geisite achitte qalu jalqabte mal hola lama fi sare takatti idani qalu jalqaban wanama ajaib sisat osuma jaan addunya gutu qabsisan roma gutu qabsiisan aadaasan waan ajaa'ibaati achi qofattin dhaabanne aadaan itti fufte aadaarraa gama rabbiitti jijjiiratanii gabbaruu eegalan bineensa isin gartan kana kara godasanii deemuudhaan godasan waageysanii qaluu jalqaban yoom qaluu qofa dubbiin nama ajaa'ibsiifti iida guyyaa sanii sababeeffachuudhaan waa hedduu keeysa godhuu jalqaban akka dhiigaan dhiqachuudha akka qaama qullaa bakka sanitti dhihaachuudha dhiirroowwan hedduun achi namootan adda addaa re'ee fi saree geeysanii qaluu jalqaba yoomsan qofa iida san sababeeffachuudhaan maqaalee shamarran gandasanii hunda katabatanii waan akka okkotee wayii keeysatti guuran eega gaara san dhaqanii dhiigaan dhiqatanii waan adda addaa godhanii deebi'an booda namuu horii geeysee qale san halloo isaarraa xiilaa tolfata xiilaa kanaan shamarran gandasanii hunda kan maqaa isaanii waan akka saanaa keeysatti guuran kana waan akka okkotee keeysa guuran kana namuu keeysaa filatee ta maqaan isii isarra gahe xiilaa halloo horii achi geeysee qalee saniin xiilaa halloo jiidhaani beeytan hagamta akka kana maalaalaysu saniin cafaqan shamarran kana gudeedan guyyaa san dhiinni magaalaa tana hunda keeysa wal gaha diiminni guyyaa iida jaalalaa achirraa dhufe quba qabaadhu osuma isaan akkana jiraniititi nabiyallaha ciisaan alayhi salaam ergame nabiyallaha ciisaan ergame ummata gartee ummanni bakka lamatti addabe warra gartee sanama gabbaruu fi warra gartee ciisaa jala deemutti addabe dubbin dubbee ajaa'ibaati yoom achi qofatti dhaabbatte edada guyyaan achis kun edada amannichis kun warri sanama gabbaru irra guddachaa deeme nabiyallaha ciisaanis eega gama rabbii fuudhame booda mootichi gartee maqaan isaa kawodiyoos lammaffaa jedhamu kawodiyoos lammaffaa mootichi jedhamu kun mooticha akka malee jabbaar kan gartee kan jiru kanarra badaadhaa kan kanarra garaa hammaatu keeysaa tokko ture mootichi kawodiyoos jedhamu kun mootummaa isaa babal'ifachuudhaaf jecha sirna ajaa'ibaa ummata san keessatti fide sirni inni fide keeysaa tokko warra gartee hin fuune kan wataaddara isaa ta'uu fi warra gartee fuudhee ganda keeysatti hafee horu je'eetiti isaanii fayyame warri hin fuune kun wataaddara isaa taheetiti
دولا بهموت ما إسابة بلسا وان أجايباتي يوم أشكو فتدا باتي أصودي مو أصودي مو موت ما قد فتشون التلاقيها منان كوديوس أصدي بي إيه فوق ما هو قوتل أن قوتتي دورك أكا أمان نقوتون لولا بهموت ما إسا بلتوف ججا أصمان نكستي أوفا جرو زمان ما إسا خانا خيسا كيسيج أجايباتو كواسبي كيسيج أمانتي كريستانا كاباتي أمانتي كريستانا تنرتي حالان چمادا برسي ساچما توري كيسي چخون مقان إسا فالانتاين جا كيسي چخون حجين إسا غندخي ستي وان درگگو كوديوس لما فا موتي چي جا مخون فودا دور كيف جيچا مالگو دا كيسي چي فالانتاين جا مخوني زمانا كوديوس لما فا سن كيسي وان عجائباتي هو جيچو توري مالي وان ننو جيچو توري درگگي سفودا دا بيفي درگگي تي هيروما دبديتان دوي سادان والي تخنو توري غندي هندي جالتي درگگي سي هندي كيسي چخان نجالتان أوسو مكانا ديما جرو كوديوس لما فا موتو من جامو خوني إراتي لغي أكا فالانتاين كنسيشي جامو خوني هي أوسادان أمتخنا وردتخن دبين وقت عجائباتي دوبا غرتي فالانتاين كنسيشي جامو خانا لغي نيان قبي فيا براري قويا خودا أفرافادا أمتا دورتي فننسي قلي إسا عجيز قويا إيدا غرتي إساني إيدا درغو دوتوران خان غرتي يهيد أفقالان ساني راتي إيه فاتي غويا خود أفرافا فالانتاين كيسي جا أمخانا كالي أمان نهون دي دورانو دويسان جالة چو تراني إيغا إني دو إجالة لسا مولي فتاني كيسي جا خانا فوداني أوهالاني أجيبو دا دبين هنطور ريموتو من أمتا أمان تي كريستانا هرکتي دي بيدي أمان ني كريستانا إيغا موتو ما كباتي بودا غويا فالانتاين أجيسن جاءني أكسمت إيدة إسان غرتي يجيدا فريق ألو توران سن إيدة سنيس والد تشمفاني والين خبجو جالكبن دبين أما كوان غرتي والدورا خيست تلاك أما جرتوتي فالانتاين جاتي جاءمو أجرافو دامي فالانتاين ستي جاءني أمو خيس إيدة غرتي سنما خان إسان يجيدا فكالو تراني تو أجي خيس جرابيخا Valentine's Day jechuun akkasitti dhufte daawwattootaa fi hordoftoota. Dubo zamanuma san keessa Christmas wanni ja'amulleen uumame. Inshaallah ta'ala waahe Christmasis video biraa keessatti haala bareedaan akka bareedatti irraa haasa'u jiraanna. Akkamitti akka Christmas eegalame maalirraa guyyaa kam akka inni eegalame seenaa dhugaadhaa tallafa jirtu qabadheetiin isin dhufuudhaaf jiraadha. Meeqaa keessaniitu komantii jalatti سينا وان الرئيس نفديه سنو فدا كم كم كمانتي جلتي هانا بريسو وان سلا ان سينا سنف الرئيسو كمانتي جلتي نا بريسا انا مو ديميتين قرطلي فيدي سنف دبرسا ان شاء الله تعالى فيديو تنا لايك غوتي شير غوتي وبلين كبرانغا وندغتين هما فيديو براتي ولي ديبنوتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نجيتنا ترى